Baalee hunoo baalee haala kanaan xibsii zignii waan adda addaa jira. Kottaa isin hin jaa nyaannu. Maaloo jaalala kee dhiisee waanuma kee Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya qaqqaalii akkam nagaa keessanii fayyaadhaa jirtanii har'aan tana gaa roozaan ala si gagabbaasee laaqana nyaannaa akkuma bu'uura duunyaa akkasumatti mee qilleensa bareedaa kana keessa jawii goonaa jawii jechuun qilleensa addaa fudhannaa jettee akkasitti deemnee qilleensa adda addaa fudhanna gaa yaanee mee nu faana akka turtan isin affeerree jirra gamanumaa isin yaanamee himi. Ayyaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaaf kabajamtoota keenya hundi keessanuu nagaan keenya qilleensarraan isin haa goosinu jecha. Hadha wallaahi bakka waa nyaannu bakka waa dhugnuu fi bakka itti babbashannu. Ganda keessa jirra. Amma ganda keessa deemu jirra. Achi deemaa jirra. Ispaaltii guddicha irra baanee maal maal jennee nyaannee dhugne jennee. Misaa nyaachuu deemaa jirra. Duumessa jira illee qabbanaa'u jira. Qabbanni hedduu qorriti roobee baay'ee qorriti. Garuu roobee qabbana waayii qabbanti qilleensaa waayii mul'atti nurraa nu arkaa jiranii. Akkasii hordoftoota kabajamtoota kana deemaa jirra. Wanni argina harka harka dhukkuba. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya jechuudha. Deemaa jirra. Harka na dhukkube osoo viidiyoo maraa jiru itti kenne. Hin dagadheen isaa hedduun mammaruumi kunoo. Utuu qabu kana wallaalee. Fuulaan diddiimmatti akka argitan kanatti. Diddiimadde toletiin jira qabbanti naaf taateen si'a. Qabbanti duraan nama goggogsiti namaan taatu jechuudha keenye. Amma immoo naaf taate. Janaa janaa biyyaati jechuudha. Hin cabsin haadhaa bilbila isin harkaan bu'ini. Waan janaa janaa biyya keessaatti. Akkasi jirra akkana jirra jechuudha. Meegaa haala kanaan hanga itti dhahinee viidiyoo isinii marree isin agarsiisnee waan nyaannu waan dhugnus qilleensa addaatis roobee keessa magaalaa. Duumessi roobuu deemaa jira. Aduunis roobuu dhufu jira. Akkasii akkasii kun olaa gaariin isa akkanuma fuula keenya dura jira. Namni akka gaarii yaabbatee deemu laala. Laala. Baala gaarii. Baala gaarii baala gaariidha kun gaa'ee. Kana namni yaabbatee deema. Magaalaa isaa? Baadiyyaa si fakkaatti. Egaa. Waan ganda keessan galaa ispaaltii gubbaan hin galu. Akkasii nu faana tura hanga xumuraatti isin afeerree jirra. Maali? Nuufanni oowwaa hunoo ganda keessa akkana deddeemu jirra. Haala kanaan tana fakkaatti ilaa xumuraan nu faana tura. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya maal isiniin jenna? Waan kana waan saniin beeknu magaalaa Baalee keessa akkana deddeemaa jirra. Silaa isii dhagaata nama gobonyesiistu garuu anaatu isii gobonya'u jira anaatu isii agarsiisu jira biyya keessa. Maaliif akkasitti amma osoo mee hordoftoota kan kenna wama fakkaatu kun yoo ani wajjin hin gabbahine eessa beekte gabbaate barbarri. Anaa si agarsiisaa jiraa'u anaa si agarsiisaa jiraa'u anaatu achi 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 akkasi achi akkasi siin jechuu jira ati ni beektu magaalaa Baalee keessa Yoo ani hadha baasii wajjin gabbaa'e ayyaa hordoftoota nama Anatu guyyaa takka si dura dhuftee sirra beekaa hin beektu magaaluma isii keessa jechuudha. Anaatu achi keessa. Yaa'u gabboo isii gadi naan baha jaa. Ani hin beektanii miti adaba adabaan beeka. Kanaaf Isiin adaba hin beektu. Hin beektu laala isii waan takka adaba namaatiif galata namaallee hin beektu. Galata namaallee ni wallaale. Adaba namaallee ni wallaale. Rabbiin khayrii naaf haa godhu. Fataa jechuun jirra gahuun akkuma agartanii jechuudha. Magaalaan Baalee sana fakkaatti. Baajaaj Dirree Dhawaa fi Harar qofa osoo hin taane biyya hunda ni jira baajaaj. Fardillee ni jira. Kunoo siidaan kunis jechuudha. Siidaa maaliiti? Dhiigaa siidaa maaliiti? Itti himi gaa. Mul'ataa? Daawwattootaa fi hordoftoota keenya hunoo maraqa waan adda addaa akkasumatti waa nyaachaa jirra. Roza Haa nyaannu isin jenna akkuma isin reefi isin himne amma kun waa nyaannu jira bakka nyaataa dhufe. Kun foon fa'a. Wallaahi tuttu kenne irraa lafa bu'e qo'a ammarra haa nyaannu. Isin jenna kottaa jennu xibsii illee kunoo. Xibsii hedduu inni miti hin balleessan. Marayni isaanii namatti tola. Akkasumas dalagaan isaanii waan gaarii. Horii akka ta'e ni beektaa? Horii akka ta'e. Eeka. Ka horiiti kun. Karee isin jira, ka hoolaa isin irra hin jira. Amma waliigala walitti deebine nyaanne mire. Nyaanni walitti. Kabajamtoota keenya akkuma agartanitti Har'a shirshir jechaa jirra magaalaa Baalee keessa amma dhufnee bakka nyaata nyaanni irraa shaayii dhugnaa buna dhugnaa jennee dhufnee amma nu as jirra jechuudha. Mee maal jettaa natu? Akkasii hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa akkuma waa nyaannee dhugnee maal jennee waa nyaanne amma waa dhuguma qofan nu hafe jennee dhufne. Kanaaf hordoftoota keenyaa mee dadhaboo waa nyaatan maal dadhabansaa akkatti? Ni dadhaban. Gisee beelanis ni dadhaban. Gara hundattuu kan hin jiru. Jiddu galeessa ta'utti baay'ee takka gaariidha. Hundaa hordoftoota keenyaa kulaniin akka itti ta'ee mootiin taane hin beekne. Ganaadha kaa ganaadha hin babaane. Amma haga baate kana anuu guyyoota takkaaf lama ganna baastee guyyoota keessa sanitti qiimaa harar hime mala. Qiimaa hararratti hanganaan hin mufa. Gaan quufuun hin Hawaii aniin tun gowwaa bar viidiyoo saniin hin balleessa bakka. balleessa kaa. Akkas hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa gaxumuraan faana tura baay'ee isin jaalladha. Amma karaallee amma galuuf hin deemna karaa mana dadhabneetiin hin jirra. Akkuma isin hin jenne. Akkasii salaama jiinka. Akkas hordoftoota kabajamtoota keenyaa nu faana tura gaxumuraatti ammas dhudhuunee maal jennee gabboo deemna. Hanga xumuraan nu faana tura akkasii nageenyu tura isin jenna isin jaallanna isin kabajna nageenyatti jenna jechuudha. Isin jette hakkuleen isin jaallate isin kabaji. Anillee akkasuma isin jaallate isin kabaja. Hanga xumuraan nu faana tura isin jenna walitti deebinaa. Ciao. Bye. Waa gartanii addabaabaayii Baalee keessa bakka kami naannoo kam jennaan mee? Addabaabaayii siidaa bakka waaqa guutuutti garsiisa. Itti agarsiisee baruun oola. Itti agarsiisaan jira. Ayyee siidaa akkasii addabaabaayii bakka jaanii magaalaa Roobee keessatti argamnaa jechuudha. Addabaabaayii jechuudha yoo dhuftan kun olaal siidaa waaqa guutuutu jira. Akkuma agartan jechuudha. Akkasuma migeelee. Akkasuma mi? Akkasuma akkasii miti. Eeywa. Akkas ilaalu culleen ni jirti. Wanni hundi ni jirti. Kottaa magaalaa Baalee, Fataajaa, Zanaajaa, Tattabaddaa, Hokkoflaa. Akkuma magaalaa guddoo wanni warreen dhuftanii naggaduu barbaaddanillee yoo jiraattan kottaa naggada. Magaalaan Baalee akkamii magaalaan akkasii akkamii jettanii warri halaala nama gaafattanillee dhuftanii qaamaan agaruu dandeessan. Magaalaa jaalalaa magaalaa. Kunoo tana magaalaan Baalee guutumatti jechuudha. Qoya siin ol agarsiisa kunoo. Siidaanis kana fakkaata. Wiqaa akkasii magaalaan Baalee tana fakkaatti. Haala kanaan faayamtee bareedduu bikka huccuu aadaa jira bikka adda addaa jiran leeynachiis yoo dhaqqabdu. Bakka uffata aadaa deemu jirra hordoftootaa fi kabajamtoota keenya bikki uffata aadaa asiin karaani Baalee kunoo tana fakkaatti jechuudha. Haalumaa gartee. Mee kam? Mee? Gama sana Kunoo bikki uffata aadaa asiini. Asiin jechuudha uffata aadaa seenu jirra. Baalee keessa bakka uffata aadaa adda addaa jira. Shawaa jira. Harargee jira. Ma aadaan bakka hundattuu ma jirti. Tun diimtuu dheengaddaan uffadhe sani. Tun tabaaleeti. Tun immoo ta shawaati. Tun ta shawaati. Kun bareedduudha. Ni bareeddi kama harakaata addaa hodhan. Kunoo ni bareeddi huccuun tun laalaadha. Akka gurdiiti keessi isaa.